Jawweetu TikTok dhufaa gizee isiniin jenne Jawaar Mohaammed gastii TikTok namarra dhufuun jechuu miti. Jawweeni gastii TikTok nama tokkorran dhaqu. Dubra araarsanii fi jaarsaa jaartii araarsan osoo hin taane jawween TikTok mataa isaa qaba. Akkuma namni social media qabu namuutu. Inni TikTok isaa bana yeroo jalqabaatiif gastiin mana Jawaar Mohaammed banamee namni hundi dhufee yaada kannatee nagayaan achirraa bu'aa jechuudha malee Jawaartu gastii namarra dhufaa, gastii Hamzaarra dhufaa, gastii Asliirra dhufaa jechuu miti maanaan. Jawaar TikTok isaa banatee achirratti gaafii deebii godhamuu qabu godha malee gastii namarra dhaquu jechuu miti. Afaan Oromoo amma isinii galee Jawaartu liivii TikTokiin dhufaa yeroo jan ammallee amma durallee jechaa turre ammas jennee jirraasi. Boru galgala akka Itoophiyaa sa'aata akka galgala akka nama hundaafuu sa'aatii madaala wal qixxaataatti liivii dhufa Jawaar TikTok isaatiin achirratti namni hundi dhufee qalbii takkaan yaada sana achi dhaggeeffatee rakkoo hawaasaa tajirtu guutuu dhaggeeffatee addaan galuu danda'u qabaa. Ibsa isaa ibsatee addaan galuu danda'u qabaadha malee Jawaartu gastii namarra dhufaa jechuu miti. Sheer walii godhaa. Amma isinii galee galatooma amma sheer walii godhaa. Gastii namarra dhufaa miti afaan Oromoo amma isinii galaa. Miidiyaa dhuunfaasaa qaba. Jawaar nama namni jala deemu. Nama dirqim jee Oromoon guutuun jala deemu. Har'aan tana isan feene jecha isaa sirrii dhaggeeffata. Jawaar hin feene jecha isaa sirrii dhaggeeffata. Miidiyaa kamiinuu jecha isaa sirrii dhaggeeffata. Saniif TikTokiin bakka namni hunditti argamu waan ta'eef boru inni TikTok isaatiin banee namni achirra dhufee gaafiin deebiin godhama. Namni gaafa biratti argamu jaanii Aslii moodeetara fudhatee nama keessummeessaa, Hamzaan moodeetara fudhatee nama keessummeessaa, Qaabuttaa moodeetara fudhatee akkasitti malee Jawaar gastii nama tokkorra dhaqaa jechuu miti. Mootummaa kanatti harka kannatee galee qabsoo hidhannoo dadhabee lammaffaa warra ummataaf mormina jedhu waa sadeen kanarratti waa ja'a. Maaliif sadeen kun deemaa jiran silaa kan haalaan keessa jiruun dubbachuu hin barbaadu. Maaliif obboleettii tanarra guddootiin ji'a sadii dura dhabee khajaalatuuf fudhatee rabbi rahmataa godhuuf isii fi aliisii cufa. Ilmi namaa addunyaarraa ni deema kabiraa kadhalatuutu jira. Soo jireenyi itti fufaa. Amma odoo badii agarruu hin usnuu. Obboleettii awwaalannee kafannee waan cufa goonee awwaallee alhamdulillah rabbil alamin aliisiitii wajjin garuu ummanni keenya irra bakka jirutti awwaala dhabee jira. Bakka jirutti qaama isaa bineensi nyaachaa jira. Kanaafin usee taa'uu hin dandeenye. Usee taa'uu hin dandeenye. Tokkoffaa abboottaa amantaa. An hedduun kabajaan qabaaf. Abbootti amantaa hoggaan jedhu cufa isaanii hin laalwaniin an jedhu kun. Kasaba kana laalatee ganamaa galgala boo'uu ni jira. Ka mootummaa jala irkatee immoo dhiiga ummataa dhoysee ummata kana yakkamaa godhuus ni jira jechuudha. Dur sheekottiin teenya waan ijaan hin agarre hin je'ina, waan gurraan hin dhageenye hin je'ina, waan hin arkiniifis ragaa hin bayina jedhanii nu barsiisan. Maqaa keessan dhahuun barbaadu sheektichi dheenge arkalee fi arra biyya keessa haasoftu joollee tanaatu nama 20 ol fixee mana gubeette. Ati yeroo san isaanii hojii nama san fixaa turte, isaanii hojii mana san gubaa turte, dhaabbattee laalaa turte. Yoo achi jiraattee dhaabbattee laalaa turte qaama ibidda san dhaamsu maayyaamin. Hoggaa isaan nama 20 ajjeesan qaama lubbuu san dandamu maaliif iyyaamin. Atis wajji ajjeeftee jechuudha. Khalaale fi odoo namni du'uu usee dhaabbatee laalee gargaarsa yaaminii fi ajjeeses tokko jechuudha. Soo sheekottiin amma rabbi biratti illee ni gaafatamtan. Cubbuudhaaf ragaa baatan waan ta'eef jechuudha. Haga feete mootummaa tokko sodaatte mootummaa waaqaa wanni caalu hin jiru. Dhugaa ilmi namaa dhugaa himee yoo du'e ruheensaa jannata seenti.
Garuu sobaan yoo du'e rabbi biratti illee itti gaafatamaa jechuudha. Akkamitti kanatti onnattee ummata fixanii isin bilisoomsineettanii akkana gootanii jette. Kagaa ummata san fixatis qaama sanii itti gaafatamtaa jechuudha sheerticha keenya. Okay. Arra silaa ati ka ibiddaa fi gaaza waliin naqoodoon tahin ka waan rakkoo jiru tanaaf araara fala barbaadu turtee jechuudha. So abbaa amantiiti siin jechuun na ulfaata. Joollee qaraasiftuu maal qaraasisaa jirta. Soba agartaniif ragaa bahaa. Nama mootummaan keessan ajjeese qaama hidhatee ajjeese ja'a jettee joollee barsiiftaa. If keessa deebi'a laalaa abboottiin keenya, obboleeyyan keenya. If keessa deebi'a itti yaadaa waan godhu jirtan kana. Waa takka furmaata fidaa hin jirtan lafa san belbelchaa jirtan malee. Bara amantiinii fi siyaasa waliin laaqamtee karatti keessaa baatu dhabamte keessa jirti jechuudha. Inuma warra amaaraa kanaatu warra gartee amaaraa kanaatu waan amantiin saanii feetu waan ummanni saanii fedhu ka godhu jara kanaahu isin waan feetan hin beektan waan amantiin teessan jettan liqimsitanii kabiraa nama barsiiftan jaalala oromummaatiillee hin qabdanii jechuudha. If keessa deebi'a if laalaa. Juwaan mootummaan keessan belleesse cufa joollee hidhatte irratti deebisuun cubbuudha. Joolleen hidhatte dhibbarraa dhibba qulqulluu jechuun hin danda'u. Qulqulluu rabbiin uume qofa. Ilmi namaa takkaa qulqulluu ta'e hin beeku dileerraa. Kanaaf waan godhame cufa qaama tokkorra maxxansuun hujii dabballootaati malee hujii ka dubbata shawaa lixaa kana eenyu addunyaa jettani malee hidhata hujii abbootti amantaati miti. Abbootiin amantii odoo mootummaa sin sodaanne odoo warra hidhatee sin sodaanne dhugaadhaaf ja'anii rabbiif ja'anii waan boru isaan eeggatuuf ja'aniiti dubbatanii jechuudha. Garuu isinarra garaa keessan bira dabruu hin dandeenye. Akka ati itti dubbattee onnatte nama diidama jeeftanii mana hangana gubdanii jetta. Mana mootummaan kee gube ijoollee irra deebiftaa. Ijoolleen tun hanga fedhanillee badii yoo qabaatan ni qaban badii hin qaban hin jiru. Waan mootummaan kee godhe isaanis waan isaan godhaniin isaan yakki ittiin dhufasaniis. Mootummaa immoo mootummaa mana namarra gubu. Mootummaa ilma namaa baasee haadha duratti rashanu. Mootummaa shufeerota qabee akkaawuntii baankii kannee nama hatu kana maaliif dhugaatti dubbachuu dadhabde? Aadaa mana gubuudha. Aadaa mootummaa Itoophiyaati. Bara 1977 daa'ima ta'anii hoggaa warri keenya qonyeerra nu kaayanii oka nu kaayyatanii lola Itoophiyaatiif mootummaan Soomaalii wal lolan gaafa baqannu gaara faa keessa dheeynagaa warri keenya nu geessan gaafa deebine manneen keenya gubatan bakki ol seenu hin jiru. Manni lafaan wal qixxaate entire the area. Waraanni amaaraa dhufuu maaliin beeyne ibidda samiirra aara samiitiin beeynaa jechuun aara achii bahu. Alla kunoo ejersi gooroo gubachuu jira. Alla kunoo mulaataan gubachuu jira. Laga mixeetii waa godhu jiran maalii godhu kanaani beeynaa jechuudha hoggaa isaan dhufan mana gubuudhaaf jalaa siinaa jechuudha. Amalli mana uummataa gubu amala warra nafxanyootaati jechuudha. Kan akkasii qaba. Hasheekottee asumatti bira dabra. Kaan taatu warri ijoolleen teenya qabsoo dadhabdanii galtamee suuta ja'a. Suuta ja'a qabsoo dadhabdanii galtan maa galtanii sin jiru maa haftanii sin jiru baga maaliif hin hafinaa sin jiru. Garuu wanni tokko ka beekuu qabdan mootummaan aara ni dabra ni dhufa ka biraa dhufa jechuudha. Mootummaa arra jiru jettanii afaan hin badina afaan isin dhedheeraatina. Hedduu afaan hin deemaa jirtan. Mootummaan hanga dhumaa jiraate hin jiru addunyaa tanarra. Dur aduun biyya Ingiliziin baatu hin dhiituu jedhan. Maaliif addunyaa tana hedduu waan bulchaa tureef bakki tokko guyyaa ta'e bakki tokko halkan ta'e jechuudha bulchiinsa isaanii jala waan tureef. Impaayirri sanuu ni diigamee jechuudha addunyaarra. Kanaaf suuta ja'a. Gabbaatanii ABO guulallee maal jettanii afaaniin dadhaquun gootummaa isin hin godhu. Isin nama isin taajjabsiisa malee gootummaadhaa miti. Maal gootan bara qabsoorra turtanii jettan.
addi bilisummaa Oromoo daggal Oromiyaa keessa uffata uniformii waraana agarsiisee footoo guyyaa 100 maxxansuudhaan hin beekamu. Kun dhugaadha. Addi bilisummaa Oromoo warra lafasaa weeraruu deemu ol neqee lafa gadhiisee fi biraan deemne. Ragaan bahaa fi kibba baha Oromiyaati jechuudha. Bara dargii wajjoon lolaa turan asiin dargii wal lolaan asiin humnoota Ziyaad Barreetii wajjoon lolaa turanii jechuudha. Addi bilisummaa Oromoo yeroo isaan waan godhe maxxansee kanaan godhe je'ee dhaadheessaan turre. Waan godhuuf beeka, ummata godhuuf beeka jechuudha. Biyya ollaa teessanii maal godhaa turtanii jettan. Qabsoon akka yusigooti yeroo siitti. Gaafa inni biyya alaa ture isinis wadalloota harroota wayyaanee turtanii jechuudha. Wayyaaneetu ficaa isinirra fe'achaa ture. Oromoo isinin ficcisiisaa ture harka keessaniin. Okay. Lafa Oromiyaa baha Oromiyaa kabuqqaasee Soomaaliif kan isinii jechuudha wayyaaneen godhaa isiniin jette. Hamileetamiini mootummaa kana jala dhokattanii ABO guullalleettanii nama qubalaattan. An ABO hoggaan jiru institution adda bilisummaa Oromoo. ABO'n ummata Oromoo biratti galata qaba malee arraban qabu. Ati kana kabaasee kana si dubbatu si godhe ABO'dha. Silaa ABO'n yeroo qabsoon barbaadutti yeroo halkan dukkanaa ka Oromoon eenyummaa isaan beeyne ka maqaasaa ka Oromummaa qabu firraaqee maqaa Amaaraa baafachaa ture ka ati eenyoo ja'an gosaa fi amantiin if yaamaa ture san silaa ABO'n ka'ee qabsoo godhuu baate ati arra gabbaatee afaan Oromootiin hin dubbattu jechuudha. Jabaachuu fi laafachuu waan biraati dhugaa jiruutu kanaa jechuudha. Namni ABO'dhaaf galata hin qabne Rabbii isa uumeefis galata hin qabu jechuudha. Tanaaf warri amma galtanii firfirii OPDO nyaachuu jirtan suuta ja'a sirni kun akkanatti ittiin fufu haga dhumaa ni bu'aa kabiraatiin dhufaa jechuudha. Mootummaa dabruu jettanii gara naman belleessinaa jechuun barbaade. ABO'n bara qabsoo irra ture. Bara qabsoo hidhannoo gaara keessa ture. Nyaata isaa duyda isaati irratti hin deemmata. Nyaata namaatti akka bu'een beeku. Waan qabu duyda isaati irra hidhatee deemmachaanii ture sukkara xiqqaadhaa wajjin. Foonii fi biddeena nyaachaan baane. Waan biraa akka namni dubbatu naman godhina afaan keessa zib godhaa waan gaafa gaara turtan wali qabattanii galtanii nyaadhaa. ABO guullallee ettanii afaaniin dhadhaquun gatii tokko hin qabu. Gatiidha isin kafalchiisa malee. Akkamiin gatii isin kafalchiisa? Mootummaan kun gaafa kufee kabiraa dhufe akkatti ol godhattanii nama laaltanii beeytanii jechuudha. Kanaaf suutuma ja'a. Kakaanii viidiyoo deddeemaa ture tokko irraa illee namni dubbachaa jira. Naamusni waraana bilisummaa Oromoodhaa qabeenya namaan tuqu. Qabeenya Oromoo ni kunuunsa waraanni bilisummaa Oromoo. Qabeenya Oromoo ni tiisa. Ha qabsoo godhuufu qabeenya saba kanaa tiisuufi. Mirga ummata Oromoo tiisuufi. Dhugaa Oromoo irra dhaabbatee qabsaa'uudhaafi. Dhugaan jiru kana. Waraanni bilisummaa Oromoo kan nuti beeynu lukkuu Oromootillee ni kunuunsa qabeenya gurguddaa dhiisaa. Arra garuu wanni deemaa jiru gaarii miti. Waraana bilisummaa Oromoo zoonii bahaati. Kunoo qabeenya juuniyaddiin ummataa bite barbadeessine jechuun gootummaa naman godhu. San qabeenya ummataati jechuudha. Qabeenya ummataa diinarraa dhorkita malee ati hin barbadeessitu. As keessa maaltu jiraan arkaa? Bara OPDO'n Tigreen dhufte OPDO'n Tigreen maal rikruut goote hattoota gandaa, shiftoota, warra haatinii fi abbaan abaaran, warra ummanni jibbe, warra gosti lagatte wali qabame OPDO taa ture jechuudha. OPDO ta'uun qaanii ture dur. Waraana bilisummaa Oromoo keessaas warri kasii dhibbarraa dhibbatti ka jiraniin arge jechuudha. Kanaaf ajajoonni waraana bilisummaa Oromoo warra mataan gatortore odoon taane ajajoonni gadirra jirtan ka dhugatti ummata keessaniif dhimmitan ka dhugatti kaayoo fi akeeka addi bilisummaa Oromoo kalee itti qabsaawaa turerra jirtan haala waraanni keessan godhu jiru jala deemaa laala. Warra farra qabsoo ta'eef keessaa baasa.
qulqulluudhaa miti isinis. Akkuma mootummaa shiftaa kana qubalaannu kanattis qubalaannaa jechuudha. Maaliif waan ifa bee tokko we cannot deny it. Viidiyoon kun deemaa jira. Qabeenya Juuniyaddiin ummataa bite gumneettanii himaa jirtan. Kun qabsaawaa naman godhu. Qabsaawaa naman godhu. Qabsoon bilisummaa sirrachuutu irra jira. Qabsoon bilisummaa kallattii gadhiifte. Okay. Qabsoon bilisummaa gaafa faannoo ol neexanii ganda meeqa gadhiiftanii fi deemtan kaayoo adda bilisummaa Oromooti irraa baatan. Gaafa faannoo afeertan akeekaa fi kaayoo qabsichaati irraa deemtan. Gaafa Oromoo faannoo ifiin jettan sagantaa siyaasaa ABO lagattanii keessaa baatan. Gaafa miidiyaalee Oromooti miidiyaa diinaa jettanii miidiyaalota warraarra dheeyxanii bookkisuu eegaltan akka wadala harreetti halaakuu eegaltan kaayoo fi akeeka dhaaba kanarraa deemtanii jechuudha. Kanaaf if keessa deebi'aa. If keessa deebi'aa. If laalaa if dhaggeeffadhaa. Warri galtan taatu mee suutuma ja'a. Suuta ja'a. Suuta ja'a. Warra guulallee warra maarree jettanii qubalaachuun gatii tokko hin qabu. Dhaqiiti ABO arrabsisiin jechuun gootummaa si fakkaataati. Gootummaadhaa miti. Yoo dandeessa silaa rakkoo jirtu sanii furmaata ta'uu sirra ture. Mootummaa uummata kumaatamiin dararaa jiru odoo laaltee agartu ABO guulallee jettee maal gootan jettee dubbattee jechuudha. ABO'n uummata Oromootiif Harvard University'dhaa oli. Mi'a ABO nama beekuutu waan ABO'n godhe beeka. Gurbittiin taan taatu barreessaan namicha soba facaasuu kun arraa wayii jettee turte kursi 40 isinii hirreettanii hijiba keessan kavar godhuudhaaf hin yaalina. Joollee xixiqqoo arra maqaa ABO'tiin dargaggeessa biriiliyanti ta'e gabbahee dubbatu kana attaa godhuudhaaf mooraala tokko hin qabdan. Okay. Waan isaan mul'ata waan isaan karaa nagaatiin qabsooyna ja'anii miidiyaalee biyya sanii irratti waan Oromoon deemuuf waan ABO'n Oromoo qabu godhuu qabu ibsatan mirgasan. Okay. Gubboo fudhatan kursi 45 kanneen isin umrii teessan gubbuma dubbattanii yoom gubboo irraa baatan. Yoom gubboo irraa baatan. Joolleen tun horiin bitamteetii miti. Kaayoo fi akeeka dhaabbataniif qaban. Sagantaa siyaasaa katti masakaman qaban. Yoo dubbattan horummaan isin duraa mul'ate. Yoo dubbattan baankummaan isin duraa mul'ate. Miseensi ABO akkasii miti. Kanaaf waan jettan soba waan jettaniif sobaan joollee biyya keessaa ABO'dhaaf qabsooytu tana maqaa balleessuu waan barbaadan soba san deebitanii ragaa itti barbaaduudhaaf hin yaadina. Kursi nama 45 opposition groupii partiif kanneen hin jenne yoo xiyyaati hiramee fixee maalleen kan nameef jettanii miti. Bring us evidence ragaa fida. Sobaan maqaa wal balleessuu yakka. Sobaan maqaa namaa tokko balleessuu yakka. Sobaan dhiiga namaa dhangalaaftan usame garuu kana booda sobaan maqaa namaa arrabsuun maqaa namaa xiqqeessu kan waliin dhiifnu natti hin fakkaatu. Okay. Xiqqoo qaanii waan jedhaniitu jira. Habashaa jala fiiddanii miti. Oromoo lagattanii miti. Oromoo irra Amaaraa Tigrootaa fi Amaaraa Nubaasaa tanaa fi Ximdoo fi Oroo faannoo taanee jettanii miti. Hooggantoota ABO dhiisa. Adda bilisummaa Oromoo dhiisa. Maqa balleessii dhiisa. Okay. ABO'n diina ittiin walgahii isinirra farrajjanii miti. Isiniif diina. Nutiif garuu gootota dhiisa. That's it. Isinis keessa oofadhaa. Kaanis keessa oofatu. Garuu faannoo duydarra kaayyattanii Oromiyaan isin fiddan hin jiru. Ummanni Oromoo halee sirna TPLF gaggeessaa ture lubbuu meeqatti gabbaree jechuudha. Halee dhaabbattee sirna TPLF irra qabsooyte arra deebite isaanii hojii qabsoo goote eenyu fiduuf deemta. Ummanni Oromoodha sammuun isaa banaadha. Waan godhuus ni beeka, waan hojjetus ni beeka jechuudha.
Kanaaf dogoggora seenaa keessa hin seenina. An kanumaan jechuu barbaada. Karaa kaanii artistoota tokko gaafa fedhan maal jedhansa baay'ee juntaa jedhan. Oduma isaan baay'ee juntaa jedhanii juntaanii fi jarri kun walgahii waliin turanii. Oduma isaan baay'ee juntaa jedhanii ammas juntaadhaa wajjin lafa jala wal mari'achaa jiranii. Ispeeshaalii walliftoonni shamarran keenya warri 8 illee dirree qaanyii dhaabdanii afaan Amaara afaan Oromooti yoo walliftanoo. Afaan Oromoo bareedaadha bar. Akkam mi'aawu afaan Oromoo. Biltigina sirano, biltigina የሰው ደም እንደ ውሃ እያፈሰሰ ነው እንጂ ተበሉ አፋን አማራ ስራን በሬዱ ወኒ አትየቱ ስራን በሬዱ አነሞታ ዱጋኒ ሲኒማ ነሞታ ገሪ ዱቢሴን ቱሬ ሙጪዮታ ነማ ፕሊዝ ዋኒን ጎዲና የናን ኪኖ ዋን ጀተኒ በይተን ወሩማን ዋን ከኖ ጀተኒ ኤንዌይ خبجو مسدين ناناو سدين كون الرادو في قبادو هذا ما خيستيسي وقاور سيني كارشي دي بوسي كانانو هدا وداي تاكسي كاناني قبينا ما ربسيو سينجرين الربسين سنقود أجرتا سينجا چاجر وري سيبوب باسو خون واللسان موتو مانتوك واللسان كابو واللسان كأمتاتي بيانو تجيرو تانا خيساتي موتو مان فارسان Huji motu mansangodu yo badite o garite huji san ankara kenya kana abarsa maltu itibu ezoni bata nambe kwan artisti sitin qabi marre sitin qabi bala maltu isini bu embe kwan elan ibiddi darani dala daran silais ibiddi daran ibiddu marra du famiti daratu ibidda dalche khara kanatti geggodatani lala wande mujiru namni isaan gorsun jiru because ka isaan bulchuutu activistida ka isaan bulchuutu gurba social media kanarra deeme haasa'u tokko jira ka garee dhibbaadii damee keessa jiru isaatu bulcha naannawa san tanaaf naannawni san namni siitis kabajaa dhabee lafti siitis kabajaa dhabdee hayyoonnichi keessa dhufanillee kabajaa dhaban jechuudha amma namni nama biltigina maalje afaan nama turaab godhe warri afaan kana beeku koorti addunyaa rasidheessuun oolan amma akkamitti namni kun lafa ali birraan dhalate keessaa dhalate akkamijjaan lafa abdi qopheen uumame irratti uumamte akkamijjaame jechuudha nam akka meeshaatti paartiin siyaasaa yookaan warri biyya bulchu isin deengadda dhaabbattee wayyaanee arrabsaa turte wayyaaneen bijarri walii galan arraas dhaabbattee maal jetta deem ummata keetiif dubbadhu ummata miliyoonaa fi cinaa ka'ona jaarsorraa buqqee bakka jiru beeyna saniif dubbadhu ብልጽግና ስራ ነው ብልጽግና የሰው ደም እንደ ውሃ እያፈሰሰ ነው እንጂ ብልጽግና የአገር ቀበኛ ብያ ሀቱ ሳሙ ጅራጂ አፋን ጀራት ስርቢ ኦኬ ብልጽግና ወጣቶች እየጨረሳቸው ነው እንጂ ስርቢ ማሪፍ ዱጋን ዱባን ተናፍ ጀራ ከኛ ነገ ረቢ ኦሮሞ ጅዱ ተረቢ አራራ አፊዱ ኦሮሞ ጅዱ ተረቢ ወልደገይቲ ሀፊዱ sheekoottiin teenya gabbaatanii nama arrabsuurra rakkoo biyya keessa jirtu furmaata godha qeesottiin oromoodhaan qeesottii warra biraa hin beeku qeesottiin oromoodha ortodoksii taanaan protestaantii taanaan sheekoottiin teenya rakkoo deemtu kanaaf fala barbaadu silaa isin ture jechuudha